Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota uummata Islaamaa kan idil addunyaa irratti akkamtu cufte keessanuu, arraan tana insha Allah akkuma gartee beekamu, akkuma gartee asirratti arku jirtan kana, qubsiisaa simannaa sheekh keenya kabajamaa fi jaalatamaa Sheekh Mahammad Toofiq irratti argamna jechuun. Insha Allah akkuma na jee agartan, ustaazni keenya Ustaaz Anas Habiibii jaaniini erga gartee wallahi kalee kee hanga amma Finfinne irraa erga kee hanga ammaa duba insha Allah akka gadi hin teenye jechuudha. Takkasiiti insha Allah hawaasa keenya warra asiitii fi akkasuma ustaazan keenya hedduu isaanii anniin galatoonfadha, galatoomaan jaan. Insha Allah kunoo isaanis na biratti argaman, akkasuma Ustaaz Hamzaa ji, Ustaaz Ahmad ji, nama hedduu wajji argamna. Insha Allah galatoomaa, ulfaadhaa. Isin arraan tana Sheekh Mahammad Toofiq osoo hin taane diin qubsiiftanii, galatoomaa jechuun hin barbaade. Insha Allah isaanii tokko gaa dhuunfaa isaatti meera yookaan citaan fixu jedhanii. Insha Allah mee gara ustaazaan isin dabarsa, waan isin jiru insha Allah isumarraa barame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isinin jecha. Guyyaa irraan tana inuu fuulli kiyya kanarraa gammachuu argitanii, gammachuunis gaahtan sheeka keenya qubsiisaa, caalima keenya, caalimul allaamaa Sheekh Muhammad Toofiq yommuu ta'u, kana caalimul allaamaa sheeka keenya qaaliif gaarii Sheekh Muhammad Toofiq yommuu ta'u, gaa isaanilleen imala fagoo imalaniiti magaalaa Laangeetti argamanii simannaa tana nu waliin taasisan. Asumaanuu ustaazan imootiin eegalee namni sagantaa tana irratti bakka halaalaa hundarraa dhuftanii hirmaattan, galatooma, galatooma, galataa isiniin mala isiniin jenna. Saan Ingiliffaan beeku malee sila Ingiliffaan hin galatoomaa jedhanii bargaammata kanaan. Anis qaraan Ingiliffaa kana yesii fi okay qofaan beeka silaatti. Akkana. Siida ture. Bakka galatoomaa jennaani. Ustaaz Hamzaan mee waan jiru laalleetti irraa gabaabsina jecha lama. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kan addunyaa maraan duratti argamtan, kan sagalee tana yookaan viidiyoo tana daawwachaa jirtan, har'aan tana gammachuu ajaa'ibaa qabna. Gammachuu nuti qabnus qubsiisaa sheekh keenya beekamaa fi jaalatamaa Sheekh Muhammad Toofiq kan magaalaa Hangee har'a simannaan kaleessa guyyaa ganama kaleessa irraa kaatee ila hanga har'aatti, akkasumatti ustaazni keenya Ustaaz Anas Habiibiin jechuu wallahi sheekh hin jenne. Kanaafuu nuuf galatoomaa. Naannoo Laangee warri argamtanii fi warri ol jirtan, kaga jirtan, ka bitaa mirga jirtan hunda keessan nu galatoomaa jenna. Itti aansuun barsiisonni, ustaazonni imoodha kan mana kana hundeessitanii akka ajaa'ibaa gootanii asiin geessanii, ammallee gartee sababa keessaniin kun ga'e, hedduu takka nu galatoomaa isin hin jenna. Saanii tokko dheedaan lafan fixu akkuma reefu ustaazan jedhanii ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan, warri fuula TikTokiitiin daawwachaa jirtan hundi keessanuu, guyyaa har'aa magaalaa Laangeetti argamna. Warra magaalaa tanaattiin illee baga gammaddanii, akkasuma warra bakka adda addaa irraa dhufanii bakka sanatti simannaa gootan hedduu galatoomaadhaan jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anaa dhufuu, baga dhuftan ka biyya teessoo Afrikaa, firra lakkiftanii deemuu Ameerikaa, Rabbi sinaa laguu arraa boruu osdaa darkaa teessan olaa fuudhu Rabbiin sadarkaa. Siin jaaladhaa sheekha, ruuxiyyee fidaakaa.